Shaam, gara Shaam, ardii ambiyootaa, ardii sahaabaa, ardii siddiiqtotaa, ardii saalihitoota irraa gammachuu tokko dhageenye. Biyya Suuriyaa waggaa gara 50 ol abbaa fi ilmi taraa itti wal taranii, foon irraa nyaatanii, lafee isii cabsanii, dhuka isii dhuganii, waan silaa lubbuu qaba, biyya fayyada, ilma namaa tajaajila jedhu caccabsanii lafa jala dabarsanii, abbaa irree ardiin tun argitee hin beekne, tarkaanfii hadhaawaa, tarkaanfii fokkataa seenaa keessatti gaggeessanii, jazaakumullahu khayran. Garuu Rabbiin guyyaa qaba, guyyaa itti waan ati sammuu kee tilmaamuu hin dandeenye si dhahuu danda'uu qaba Rabbi. Suuriyaan waggaa 13 ol dirree waraanaa taate, ilma namaa miliyoona 10 ol manneen irraa diigamee, jiruun irraa diigamee, miliyoonni 5 ol biyya keessaa faca'ee addunyaa hunda wal ga'ee, baadiyaan Itoophiyaa, baadiyaan Oromiyaa, akka biyya keenyaatti yoo dubbanne, ka ummata Sooriyaa dhabdan jirtu. Balbala jala, masjida jala, mannahaaraa, bakka makiinaa yaabbatan jala, ummanni fuulaan akkas bareedu, jiruu akkas bareeddu keessaa bahee, zaalimni tarkaanfii hagas gahu irratti fudhatee, ilma namaa akkasii, sanyii ambiyootaa warra turan, lafa seenaa, lafa guddoo, lafa sahaabaa, har'allee qabriin sahaabaa 25 ol jirtu keessatti, Dimashqa, qabrii Mucaad ibnu Jabal, Abaa Ubeydaa, Khaalid ibnu Waliid, ambiyoota illee bakka adda addaati of keessaa qabdu, bakki haa wallaalamu malee, biyya san caccabsanii daaraa godhee Bashaar al Asad ka jedhamu. Garuu waggaa 100 osoo naan loltanii na buqqisuu hin dandeettan jedhee kakate. Hin dhagaha Rabbi akkana jedhullee. Waraanni isaa boolla keessa gadi guuree ilma namaa, laa ilaaha illaa Bashaar, haqaan gabbaramaan hin jiru Bashaariin malee jedhi jedhanii, qawwee afaanitti qabanii, oorruun akkas bareeddu, oomishni yaasmiin achitti biqilu goggogee duniyarraa dhabamee, masnoon meeqaatama duniyarraa dhabamtee, masjidni ulfaataan kabajamaan kan xurii keessa buusuun hin danda'amne boombiidhaan affeelamee caccabee, ulamaa'ni gurguddaan akka addunyaatti tajaajilan biyyarraa gariin baafamanii, gariin hidhamanii, gariin du'anii, boombiin samaawaata irraa gadi jiguu haadhaa fi ilmoo ijoollee waluma irratti akaahee bulleessee awwaalee, baga jiraate guyyaan qiyaamaa, baga jiraate ibiddi jahannam, baga ibidda jahannam uume Rabbi. Galanni isaa haa gahu Rabbi jahannamiin uume. Ibiddi jahannam yoo xiinxallitu, yoo laaltu, ibiddi jahannam uumamuun haqa jetta, gocha ilma namaa garii itti laaltu. Baga uume Rabbi jahannamiin. Haga feete utaali, akka feetellee tahi, guyyaa tokko qaama kee kana ruuhiin tun gaaf keessaa baatee qabbanaa'ee, si bira taa'anii hantoota sirraa eegan, lafa jalatti Rabbi walitti dhufuu jirta, akka feetellee tahi. Baga jiraate ibiddi jahannam, baga uume Rabbi. Bashaar al-Asadiin Suuriyaa akkasitti caccabse. Bashaar biyyattii san har'a bilisummaa haa argattu malee, biyyi sun deebitee ijaaramuun waan laayyoo miti, waan laafaa miti. Ummata santu ummata asitti wajjin rakkanne, biyyatti masjidatti ol kaanee guursisaa fi maallaqa gargaaraa fi jiruu hin argin, jiruu takka nama takkaa nama rakkina beeku yoo rakkate rakkoon qabu bara. Nama takkaan rakkatin gaafa rakkate akka malee miidhama. Ummata Sooriyaa bifa saniin biyyarraa facaasuu miti, hundaa olitti wanni fokkataan. Aqiidaa jalloo, aqiidaa fokkattuu tan sahaabaa Rasuula Rabbii arrabsitu, ta Rasuula Rabbiitu arrabsitu, tan shirkiidhaan guutamte, tan bid'aan guutamte, tan khuraafaat adda addaatiin guutamte, aqiidaa qulqullittii Nabi Muhammad addunyaarra dhiisanii deeman balleessee. Suuriyaa keessaa masjidni hundi aqiidaa fokkattuun laxmii fi of kabaluu, boohuu, gangalatuu, billaan of ciruu. Masjidni sahabaa Rasuula Rabbii, masjidni Umawiyyoon ijaaran, taarika Islaamaa gurguddaan sun saniin faalame. Waan Bashaar Asad dalage takka lama jedhee waan keessa haasa'uu danda'u miti. Waan tuqee waan dhiisu wallaale. Waggaan 13 Suuriyaan dirree waraanaa taate. Rabbiin torbee muraasa keessatti waan sammuun ilma namaa hin tilmaamin caccabsee burkuteessee, osoo inni tuffatu, osoo inni of dhaadu, osoo inni dhageettii addunyaa, waan addunyaan itti haasoftu gorsitu, ummata kee hin fixin, ummata keetti garaan jabaatin, ummata kee hin dararin, bor bakka seentu hin qabdu, ummata kana dhagahi, gorsa meeqaatam osoo kennaniif didee tuffatee, waraana isaa abdatee, humna deeggarsa alarraa Raashiyaa fi warri Raashiyaa fakkaatu isa deeggaru abdatee, har'a immoo akkuma Tiraamp jedhe, "سقط الأسد وتخلت عنه روسيا". Bashaar al-Asad kufe, Suuriyaan Raashiyaan gattee biraa lixxe jedhe. Kana hunda dhagahuu didee, waggaa 100 osoo naan loltanii homa tokko narraa kaasuu dandeessan jedhe. Wayyaaneen akkas jette bar. Saahiba kiyya Sheek Muhammad Amiin ka wajjin jirru, gaafa hidhaa turan, hidhaa keessatti waan adda addaa argan. Isaanuma na fakkaataan seenaa san nu hime. Gaaf tokko poolisiin Wayyaanee mana hidhaa Qaallitti mucaa tokko tumteeti, dhaaba manaa girgiddaa kana dhiibi jetteen. Dhiibii jedhaniin. Itti ejjetee dhiibee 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 dadhabe. Socho'aa jennaan hin socho'uu jedhe mucaan. Nuti sirna keenya jechuun akka girgiddaa kanaati, hanga feete dhiibda malee waggaa 100 irratti illee buqqisuu hin dandeette. ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Isitu raggaxee bakka Rabbi itti rukutu geenyaan suurii Wayyaanee bifa sanii caccabsee Rabbi galche. Kulliin moototiin abbootii irree, warri dhaadatu, warri ummata nyaatu, warri ummata gubbaa gad taa'u, booddeen isaa bifuma kana. Bashaar al-Asad kute. Hin kute garuu Suuriyaan caccabse. Ilma namaa miidhe, hin facaase. Lafa seenaa hedduu balleesse. Qabrii sahabaa hedduu cabse. Qabrii sahabaa hedduu cabe bara. Tuffirraa daangaa qabrii sahabaa Rasuula Rabbii hedduu cabse. Dhakaa itti guuran, dhakaa itti tuulan. Uummanni Suuriyaa har'aa cidha keessa jira. Uummanni Suuriyaa har'a gammachuu keessa jira. Bilisummaa budaan hin agarre, ta ijji haasidaa hin ildimne Rabbi isaanii haa taasisu. Ka addunyaarra faca'anii jiran Rabbiin bakka takkatti walitti haa qabu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا فسد أهل الشام فلا خير فيكم. Gaafa ummanni Shaam sarara amantii keessaan bahe khayriin isin keessaa dhumtedha Rasuulli. Dirreen Shaam أرض المحشر والمنشر jedhe Rasuulli. أرض المحشر والمنشر. Dirreen guyyaa qiyaamallee achi. Ardi Dimashqaa, magaalaa guddittii Suuriyaa, Nabiyyallahi Isaan akiru zamanin achitti bu'a. Lolli guddaan addunyaa kanaa naannoo sanirraa adeemsifama. Akkuma ummata Suuriyaa Rabbi tumse, ummata Falasxiinillee Rabbi haa tumsu. Ummata Falasxiinii Rabbi haa tumsu. Ummata Falasxiin bira Rabbi haa dhaabbatu. Aduwwii bineensa naqarsa guddicha yeroo hedduu addunyaa tana gubbatti ilma namaa nyaatu, Israa'eliin Yahudaa, Rabbiin ittiin nu qormaate. Naqarsi dhufe qomarra nu taa'e. Osoo miilarra nu bahee miila san muran. Osoo harkarra nu bahee harka san muran. Garuu qomarra taa'e dhufe. Bakki inni qomarra taa'e Falasxiin irra taa'e. Akka ummanni Islaamaa umriitti of hin daganne. Garuu naqarsi dhufee qomarra taa'uu wajjin. Of dagate Arabni akka jiru bakka jiru. Zabaadii fi almaraa'ii ofirraa ruuzaa fi lukkuu ofii oofuu malee, ilmaan isaanii akka lukkuutti gorra'amtee dhiigni guyyarraa akkasi gad dhangala'u ni dagatan. Jiilu zabaadii, dhaloota zabaadii. Zabaadii jechuun akka afaan biyya keenyaatitti areera. Maali, bifa areeraatitti ta'e labana ka jedhaniin. Dhaloota kanuma hodhuu fi kanuma dhuguu malee hiika tokko hin qabne Rabbiin addunyarra kaahee. Garamin akka dubbadhullee an jechi yeroo garii haasofni illee nama baqataa, gaafa ati rakkattee waa ibsuu barbaaddu haasaan si baqataa. Waliigalatti ummata Sooriyaatii gammaduun iimaana qofa osoo hin taane namummaadha. Ilma namaati nuti, yoo amantiilleen gargar nu godhe, yaa warra amantii biraa, hundallee miti, gariin maaltu isin gahee waa'ee Suuriyaa dubbattan jedhe gariin. Suuriyummaa fi Arabummaa fi Oromummaa fi Amaarummaa miti bar, namummaadha. Mata duree akkas ol fagaannee yaadna nuti. Dhugaadha, akka nutti dhihaatu nu dhukkubsa, akka nutti dhihaatu nu laalessa. Garuu nuti qaata fagaanne ganda gad deebinee ganda qofa olii gad hin oofnu. Akka addunyaatti yaadna. Akka addunyaa yaadanii akka gandaa hojjetan malee akka gandaatti yaadanii akka addunyaatti hojjetuun hin danda'amu. Warroota yeroo nuti Falastiin irraa haasofnu, Suuriyaa irraa haasofnu, biyyoota addunyaa biyya adda addaa miidhame irraa haasofnu, teessaniifuu dhumtanii dura dursoo teessan irraa dubbadhaa jedha. Warroota qabxii kana kaasu jira. Inni dhimma biyyooma nuti irraa dubbachuu dhabuu sanniifii miti ka dubbateef. Suuriyaa irraa aarii qaba, dhumuu isaanii barbaada. Falastiin dhumuu isaanii barbaada. Keessa isaatu Yahudiidha, keessa isaatu Israa'iliidha. Malee Oromoo fi Oromiyaaf yaadda'eeti miti. Kanaaf ummata Falastiin akkuma ummata Suuriyaa Rabbi nassare, ummata Falastinillee Rabbi haa nassaru. Bakka jirtanii du'aa'ii jabeessaa, addunyaan gara aakiraa deemaa jirti. Alaamaa qiyaamaa gurguddaatu addunyaa tanatti as adeemaa jira. Wali gaarrifannaan addunyaan waraana gurguddaadhaaf deemaa jirtu gara alaamaa qiyaamaa gurguddaa Nabi Muhammad addunyaa tanaaf himanii dabran waggaa 1400 ol dura addunyaa tanatti as harkifataa jira fakkaata. Rabbiin nama kaatimaan isaa toltu nu haa taasisu. Bara fitnaa keessa jirraa, fitnaa akka itti jalaa bahan tokkoffaa aqiidaa tolfatanii, toohida jabeeffatanii, Quraana Rabbiitiin saahibanii, ibaadaa ofii jabeeffatanii, bara fitnaa arraba hunda ofirratti gadi arraba gadi hin dhiisan, bara fitnaa arraba ofii qabatanii, harka ofii qabatanii, waan feete yoo argite cal'isii bira tari. Ati dubbachuu namni si sirraa barbaade hin jiru, namni si dirqellee hin jiru. Waan argame hundarraa haasa'ullee sharxii miti, dirqamaa miti. Kan raqa hundarra dhaabatu, kan raqa hundarraa dutu sareedha malee ilma namaati miti. Ka waan xurii bakka raqaa, bakka fokkattuu hunda dhaabbatu sareedha malee ilma namaati miti. Ilmi namaa waan fedhe waan tolchuu danda'u bakka san dhaqee sirreessuu danda'u abbaa san ta'uu yoo of barte dhaqii sirreessi. Yookaan waan qabxii hundarraa waan argamu hundarra haasa'uu qaba jennaan keessi kee baadoodha, zeeroodha. Keessi kee dadhabaadha. Ati nama of harkaa bahe. Min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'niihi, namni miidhagina islaamummarraa namni waan isan galchine keessa galuudha. Xiqqaattee xiqqaattee ati bar horii miti, ilma namaati. Ilmi namaa kaayyoo mataa isaa qaba. Ka bakka hundaa dutu, ka raqa hunda gubbaa girrisu, ka bakka hunda dhaabbatee wacu ilma namaatii miti yoo horii fi saree ta'e malee. Kanaaf addunyaa tanarraa umrii hagamtu akka si hafe, carraa hagamtu akka si hafe, duuba kee kana akka Hasan al-Basriin jedhe, jecha Hasan al-Basriin jedhe dhageettanii, Hasan al-Basriin waan itti nu fakkeesse dhageeffadhaa. Albeen ni qaramti, ibiddi affeelamaa jira, garuu korbeessi alaa alala dhaha jedhe. Albeen korbeessa ala taa'u san gorra'uuf albee qaraa jiran billaha. Ibidda foon isaa ciranii itti guuruu deeman asii affeelaa jiran. Garuu korbeessi ala taa'ee ka albee fi billahaa fi ibiddi isaa qophaa'e quban qabu, ofirraa achi taa'ee alala dhaha korbeessi. Marga isaa dheeda. Albeen qaramaa jiru du'a. Dhufaa jira guyyaan adada as deemuun gara qabriitti garri gara akiraatti garri nu yaa'aa jiru. Affeelamaa jiru ibidda jahannami. Nu immoo ummata of dagatee foon namaa nyaachuu fi ilma namaa xiqqeessuu fi hamilee cabsuu fi waan booda guyyaa tokko itti gaabbuuf deemnu dalagaa jirru. Kanaaf Rabbiin tartiiban nu haa deebisuu. Ummata Sooriyaa baga Rabbi isaan gammachiisee, nasrii dhugaa, nasrii haqiiqaa tan ijji budaa hin agarre Rabbi isaanii haa taasisuu. Ummata keenya, ummata Oromoo Oromiyaa, harmee Oromiyaa bakki isin jirtutti illee Rabbi nu haa tiksu. Daangaa isii, keessa isii, diinagdee isii Rabbi nu haa gabbisu. Oromiyaa, Oromoo tokkummaa isiitii fi wal jaalala jiddutti Rabbi nu haa deebisu. Ummata Salaalee, ummata Shawaa, ummata Arsii Sirkaa, ummata Wallaggaa afranii, Booranaa fi Gujii, warra Walloo dhiirranii, Baaleen gabbuunee garana Oromiyaa Rabbiin tika ufii jala isii haa kaahu, ija rahmataatiin Rabbi haa tiksu. Waan isitti yaadamu, waan isitti karoorfamu jalaa Rabbi najaa baasu. Bakka jirtanitti tokkummaa keessan jabeessaa, dhimma biyyaa keessanii irratti xiyyeeffadhaa. Dhaloonni bor maal nurraa dhaalaa, ilmaan tiyyaa maal lafa kaa'a irratti xiyyeeffadhaa. Guyyarraa gama Rabbii deemaa jirtanii, gama akiraa imalaa jirtaniin hundi keenya hagam Rabbi irraa fagaataa jira, hagam Rabbi irraa Rabbi dhihaataa jira, of madaalaa deemaa. Warri hin salaanne salaata keessan jabeessaa, xahaarfadhaa, gara salaata keessanii deebi'aa. Guyyaa tokko qaamni keenya kun qorree qabrii seenna. Abjadii guyyaa tokko siree dhaynee namaa binnu kana guyyaa tokko dhufanii nu bitanii. Wa kullu naa'in fasayun'a, namni ta'ziyaa namaa himaa oolu hundi guyyaa tokko ta'ziyaa isaa himanii. Kanaaf bakka jirtanitti ibaadaa Rabbii jabeessaa. Galgala kana yoo rafne ganama aakiratti kaana moo duniyatti kaana hin beeynu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Bakka jirtanitti Rabbi isin haa tiksu. Hiyyummaalleen baay'ee isin rakkisaa jirti. Namni osoo dureessa ta'ee walirraa dantaan qabu, walin miidhu, walitti wacaan oolu. Bakki wacni baay'atu, bakki wal cinquu, wal qeequu, wal fitnaa wal kaa'uu, wal arrabsuun baay'atu, wallaalaa fi hiyyeessa jidduu baay'ata. Namni osoo beekumsa qabaate waan haasa'u qaba, waan sirnaa. Osoo hojii qabaate namni hojii isaa saniin busy ta'a. Bakka hojiin hin jirretti, bakka beekumsi hin jirretti tiisisumma baay'ata. Tiisisumma, tiisisaa miti bara, tiisisumma baay'ata. Ulfaadhaa, galatoomaa. Baarakallahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. TikTokii kiyyallee 600,000 galchitanii waan jirtaniif ulfaadhaa. Adadda nam tokko dhufee na jala seenuun itti gaafatamummatu natti dabalamaa deema. Nam tokko dhufee na jala seenee taa'e waan na jala dhufee mana kiyya seenee jira. Namni mana namaa seene waa baratuu qaba. Amaanaa wahii ta Rabbi na bira kaa'ee jira ta isa biraan gahuu qabu. Yoo isa biraan hin gahin qiyaamani salphadha waan ta'eef. Kanaaf warri follow gootanii na jala seentan hundi keessan ulfaadha, galatoomaa. Haga ofii nageessa, haga ofii isin biratti gahutu hagasi malee an akka hin jiru akkasii miti. Ulfaadha, galatoomaa, Rabbi isin haa kabaju. Jazaakumullahu khayran, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum.